Olaanaa Balaay nu waliin tura. Haleellaa amantaa bu'uureffachuun magaalaa Gondaritti Kibxata darbe raawwatameen walqabatee namootni 370 ta'an to'annoo jala ooluu hoogganaan kominikeeshinii waajjira nageenyaaf tasgabbii mootummaa naannoo Amaaraa obbo Dassaaleny Xaasaw miidiyaa naannichaatti himan. Obbo Dassaalenyitti dabaluun hoogganoota qaamolee nageenya naannichaa gaafatama isaanii seeraan hin bahannee jedhaman irrattis tarkaanfiin fudhatamaa akka jiru himaniiru. Mootummaan federaalaas qaamota amantaa daheeffatanii hokkora uumuu yaalan irratti tarkaanfii fudhachaa akka jiru ministeerri kominikeeshinii mootummaa federaalaa ibseera. Haleellaa Gondaritti ta'een walqabatee kaleessa Ebla 20 bara 2014 naannoo uummattoota kibbaa godina Silxee magaalaa Waraabeetti mana amantaa kiristaanaa lama irratti mancaatiin akka qaqqabe waajjirri kutaa lallaba Hadiyyaaf Silxee mana amantaa Ortodoks Tawaahidoo Itoophiyaa ibsa baaseen himeera. Hordoftootni amantaa Islaamaa salaataa yommuu bahan dhaadannoo qabachuun guutuu bataskaana qulqulluu Rufaa'el irraa buusuun akkasumas meeshaalee kadhannaaf oolan gubaniiru jedhe. Dabalataan bataskaana qulqulluu Sankuraa Gabreel humnoota mankaraarsitootaan guutummaan guutuutti manca'uu waajjirichi ibsa baaseen eeree jira. Taatee Gondariin hordoftootni amantaa Islaamaa dheekkaman kutaalee Oromiyaa adda addaa keessatti guyyaa har'aa hiriira balaaleffannaa gaggeessaa oolaniiru. Magaalota hiriira balaaleffannaa gaggeessaa oolan keessa magaala Shaashamanneetti mormiin guddaan gaggeeffamuu fi kana keessa namni miidhamuu miidiyaa hawaasummaa gubbaa haasa'amaa turus bulchiinsi magaalichaa mormichi nagaan xumuramuu BBCtti himeera. Hoogganaan kominikeeshinii bulchiinsa magaalaa Shaashamannee obbo Charinnat Abbabaa hiriira bittimsuuf dhukaasni hin turre jedhan. Dura salaata yeroo galan. Sagada Jum'aa booda. Eeyyen itti yoo galan hiriiruma namoonni kana wal qabate kana hiriiranii ba'anii haalli amma gara garaa kun amantaadhaan wal qabatee faca'u kun asitti illee mallattoon akkasii waan mul'atu jedhee shakkameeti malee akkanatti rakkoo hammaatan waan bahee hin jiru. Hiriirri sun nagumaan gaggeeffamee xumurame. Nagaumaan bittinnaa'e. Namni yoo kun warra nageenya akkas gabbeessu kana yoo arganii ijoolleen illee xixiqqooleen tunis waan keessa jijjiiranii homaa kun rarraaqanii walirra babba'an kana. Tole. Namni keessatti miidhamuun hin oolu qaqqabamanii kufanii warra deeman. Malee akka dhukaasni irratti dhuka'ee xiyyiitiin rukuttee waan akkanaa kun hin jirudha. Humni nageenyaa akkasitti isaan bittinneessuudhaaf illee tarkaanfii irratti fudhachuudhaaf illee bifa akkasitti deemaniini. Hiriira har'aa wajjin wal qabatee namni lubbuun darbe hin jiru jechuudha. Hin jiru, hin jiru lakki. Kanaaf amma magaalli guutuunis tasgabbii qaba. Magaalli amma lakki nagaa tasgabbii qabdi. Gama kaaniin galgala kana magaalaa Finfinneetti sagantaan ifxaar guddaan addabaabaayii Masqalaatti gaggeeffameera. Magaalaa Haramaayaatti baatii Ramadaanaa kana keessa akka lakkoofsa Itoophiyaa gaafa Ebila 14 bara 2014 irratti halkan yeroo amantoonni salaatarra jiranitti namichi gara masjiidaa seenuun quraana irratti mallattoo fannoo kaase hidhaan adabame. Himatamaan kun uummataan qabamee poolisitti ka kenname ta'uu fi yakkoota lamaan himatamuu pirezidantii mana murtii aanaa Haramaayaa obbo Muktaar Ahmad BBCtti himan. Himatamaan Mahammad Tibbeessoo Abaataa jedhama. Yakka lamaani kan inni himatame. Yakki jalqabaa iddoo amantaa seenee masgiida keessa seeneeti osoo isaan leeylii halkan salaata halkanii salaataa jiranii osoo du'a godhachaa jiranii hulaa darbee itti ol seene. Inni immoo hordofaa amantii biraati. Sana booda dhaqee akka isaan du'aa hin godhanne jeeqe. Inni lammaffaa immoo kitaaba Qur'aanaa kan Aliifaa jedhanii himannaa irratti kan barraa'e kan Aliifaa jechuun kan juza tokkooti. Isa sana fuula garaagaraa kanarratti jechuudha. Suuraawwan garaagaraa kaase dabalataan fakkii masqalii kana irratti kaase daangaa isaa kanarratti akkasitti. Egaa maqaa ofiillee bakka hedduutti irratti katabee jira. Sansaniin kanaaf meeshaa amantaa yookaan immoo kitaaba amantaadhaa rakasheessuudhaan yookaan immoo salphisuudhaan kan jedhuun himatame. Yakkoonni lamaanuu hogguu jecha kennu inni ni waakkate. Sana booda manni murtii ragaa dhaga'ee ragoonni akkaatuma himannaa abbaa alangaatiin irratti mirkaneessanii. Sana booda yakkichi yakka daddabalamaadha yookaan concurrent crime jedhama afaan Ingiliffaatiin. Yakka daddabalamaa ta'uusaa ilaalcha keessa galchee manni murtii adabbii hidhaa salphaa waggaa 2 fi ji'a 8 adabee jira. Dhaggeeffattoota keenyaa, gidduutti ammoo odeessaalee gaggabaaboo muraasa. Lammiileen Itoophiyaa 1148 ta'an har'a Saawudi Arabiyaa irraa gara biyyaatti deebifamu ministeerri haajaalaa Itoophiyaa ibse. Duulli lammiilee 100,000 ta'an Saawudii irraa biyyatti deebisuu itti fufeera. Gidduugalli lammiileen kun itti tursiifamanis qophaa'ee jira. Sirni awwaalchaa pirezidantii duraanii Keeniyaa Mwai Kibaakii ka Ebila 21 irratti umurii ganna 90tti addunyaa kanarraa du'aan boqotanii bakka gaggeessitootni biyyoota Afrikaa hedduun argamanitti magaalaa guddoo biyyattii Naayiroobii keessatti gaggeeffame. Sirna awwaalchaa kanarratti pirezidantiin Itoophiyaa, Afrikaa Kibbaaf Sudaan Kibbaa dabalatee keessummoonni fagoof dhiyoorraa argamaniiru. Pireezidantiin US Joe Biden deeggarsa Yukireeniif ka oolu doolaara biiliyoona 33 ta'u koongireesiin biyyattii akka raggaasuuf gaafatan. Deeggarsi akka raggaasifamuuf dhiyaates doolaara biiliyoona 20 ka ta'u waraanaaf, doolaara biiliyoona 8.5 ka ta'u dinagdeef, akkasumas doolaarri biiliyoona 3 ammoo deeggarsa namoomaaf ka oolu yoo ta'u, dubbii isaaniin ammoo Ameerikaan Raashiyaa waraanaa hin jirtu jedhan. Pireezidantiin Yuukireen Volodimir Zeleniskiin hoogganoota biyyoota miseensa Gamtaa Afrikaa dubbisuuf irra deebiin gaaffii dhiyeessuu dura ta'an Komishinii Gamtaa Afrikaa Musaa Faakii Mahammad himan. Jalqaba ji'a kanaa Zeleniskiin pireezidantii Senegaalii fi dura ta'a Gamtaa Afrikaa ammaa ka ta'an Maakii Saaliif bilbiluun hoogganoota Afrikaaf haasawa gochuu akka fedhan dubbatanii turani. Leenjisaan Liiverpuul Yargan Klopp waliigaltee isaanii waggaa 2n dheeressuun hanga bara 2026tti kilabicha leenjisuuf waliigaltee haaraa mallatteessan. Klopp amma ganna 54 kataan bara 2015 ture Liiverpuul leenjisuu ka jalqaban. Waliigalteen isaanii dura bara 2024tti yommuu xumuramu kubbaa miilaa irraa takkaa boqonnaa fudhachuu akka barbaadan himanii ture. Odeessaaleen gaggabaaboos hanganu. Hojjettootnii fi hoogganoonni dhaabbata gabaa Itoophiyaa ECX dameelee Oromiyaa ka gaafatamni isaanii dhaaba federaalaaf ta'e shan qaamolee nageenyaa naannoo Oromiyaan hidhamuu fi mankuusaaleen isaaniis saamsamuu hoogganaan koominikeeshinii dhaabbatichaa obbo Natsaannat Tasfaayee BBCtti himan. Obbo Natsaannat lakkoofsa hojjettoota isaanii hidhamaniis ta'e sababa itti hidhamaniif akka hin barre himu. ጉዳዩ የተፈጸመው ትናንትና ከቀትር በኋላ ነው። Ta'ichi kan raawwate guyyaa kaleessaa sa'aatii boodadha. Bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa keessatti dameelee keenya jiran Naqamtee, Gimbii, Jimma, Baddallee fi Adaamaatti, akkasumas Adaamaatti giddugala daldala elektirooniksii keessa hojjettoonni hunduu, kaan keessatti ammoo hooggantoonnis qaamolee nageenyaa naannichaan hidhamaniiru. Sababa maaliin tarkaanfiin kun akka fudhatame hin beeknu. Dameelee kana keessa mankuusaaleen jiru. Midhaan keessa jira. Guutummaan saamsamaniiru. Mootummaa naannichaarraa dursee wanti nu qaqqabees ta'e of eeggannoon ergamees hin jiru. Lakkoofsaan meeqa akka ta'an ammatti hin barre, walitti qabamuu qabu. ለጊዜው ማወቅ አልቻልንም። የግድ መረጃ መሰባሰብ አለበት። Dhimmi isaanii qaama mootummaa federaalaa waliin mari'achuun qulqulleessaa akka jiranis obbo Natsaannat himaniiru. Hidhaa hojjettoota dhaabbatichaa laalchisee Koomishinii Poolisii Oromiyaarraa odeeffannoo argachuuf yaaliin goone hin milkoofne. Lafti qonnaan bultootaa heektaara 280 ta'u naannoo Oromiyaa godina Shawaa Kaabaa aanaa Qimbibiit jala ture haala hin beekamneen naannoo Amaaraa jalatti bulaa jiraa jedhe bulchiinsi aanichaa. Biiroon lafaa Oromiyaa waa'ee lafa heektaara 280 jedhame kanaa addatti odeeffannoo akka hin qabne, haa ta'u malee aanichaa fi naannawa sana fedhiin lafa babal'ifannaa akka jiru quba qabaachuu fi dhimmicha hordofaa akka jiru BBCtti hime. Hoogganaan duraanii Biiroo Lafaa Oromiyaa amma Ameerikaa jiran Dr. Milkeessaa Miidhagaa aanaalee Shawaa Kaabaa hedduu naannoo Amaaraan waldaangeessan irratti weerarri lafaa cimaan adeemsifamaa akka ture himaniiru. Qotee bulaan aanaa Qimbibiiti si'a baay'ee dhufanii na dubbisaniiru. Koree gara aanaa Qimbibiitti gabaasa bareedaa qopheessanii, ragaa guutuudhaan, lafa safaranii, waa hunda gabaasa fidanii na dhiyeessan. Gabaasa sana akka maneejmentiitti irratti mari'annee, warri Shawaa Kaabaa dhaqees, warri Fiichee dhaqees, walumaa galatti baay'ee aanaaleen Shawaa Kaabaa keessa jiru fudhatamee dhumeera. Aanaa dhumti numti kunoo Finfinneetti dhiyoo jiru iyyuu jechuudha. Karaan itti fudhatame gosa adda addaa jira. Methodiin isaan ittiin weeraranii fudhatan. So gabaasni isaa shocking ture. Xalayaa si'a lama barreesse waajjira dhaabaatti, waajjira pirezidaantiitti barreesseera. Waajjira dhaabaatti barreesseera. Namni dubbatu hin jiru. Waan kana yookaan yeroo nani waajjira dhaabaatti afaaniin kaasu sadarkaa naannootti dubbanna siin jedhu. Sadarkaa naannootti mootummaa naannoo Amaaraa afaan akka isaan kaasan dubbanna siin jedhanii sitti cufu. Hoogganaa itti aanaan biiroo bulchiinsa lafa Oromiyaa obbo Gammachiis Tamasgeen lafa hektaara hamma kanaa qonnaan bultoota akkasii irraa kan jedhu ragaasaa guutuu hin qabnu jedhan. Haa ta'u malee, aanaalee godina Shawaa Kaabaa keessa rakkoon daangaa dhiibuu fi weerara lafaa jiraachuu biiroon quba akka qabu himanii, mootummaan lameen gidduus dhimma kana irratti mariin akka godhamaa jiru BBCtti himan. Ammaatti kan beeknu tokkoffaa rakkoon sun jiraachuu isaa nusirra keenya agarree jirra jechuudha. Fedhiin daangaa dhiibuu yookiin immoo humni murtaa'e isuma humni finxaalittaa jedhamu naannoo sana keessa socho'u lafa dhiibee qabachuudhaaf yookiin uummata booda goree rakkoo uumuudhaaf adeemuu sana bira geenyee qorannee jirra jechuudha. Nuufis akka isaan deeman sanatti kan deemnu yoo ta'e rakkoo ta'uu danda'a waan ta'eef, karaa nagaatiin mootummaa naannoo sanaa wajjin mari'achuun filannoo keenya jalqabaa ta'uu qabaadha. Kan naannoo keenyatti amanee jiru akka biiroo keenyatti kan qabannee jiru jechuudha. Kanaaf sana darbee kan deemu yoo ta'e, rakkoo kana dhaabuudhaaf gama hundumaanuu qophiinsaa jira jechuudha. Mootummaa naannoo sanaatiin dubbatamee furmaanni akka argamu gara rakkoo biraatti hin ce'ini toora akka qabatuu fi irratti hojjetaa jirra jechuudha. Dhimma daangaa irratti kan hojjetu biiroo bulchiinsaa nageenya Oromiyaati, aangoon labsiidhaan kan kenneef jechuudha. Akka hordofaniif jechuudha labsiidhaani. Wanti isaan waliin qindoomnaan hojjenna. Ayyaanni bara haaraa uummata Sidaamaa Fiichee Caambalaalaa magaalaa Hawaasaatti kabajamuu eegaleera. Ayyaanichi guyyaa jaarsoliin naannichaa yookaan ayyaantonni murteessan irratti kabajama. Keessummootnii fi aangawootni naannolee adda addaa ayyaana kabajuuf magaalaa teessoo naannoo uummattoota kibbaaf kan naannoo Sidaamaa taate Hawaasaa keessatti argamu. Ayyaanni kun maali? Akkamiin kabajama? Ka jedhu hoogganaan pirees sekireetarii naannoo Sidaamaa obbo Filiippoos Naahom BBCtti himaniiru. ፊቼ ማለት ዓመቱ ማለቂያ Fiichee jechuun galgala dhuma waggaatti ayyaana kabajamudha. Cambalaalaa jechuun ammoo ganamatti aanu ayyaana namoonni waliin nyaachaa, dhugaa, maatii fi firoonni walitti qabamanii waliin gammadaa guyyaatti kabajamudha. Waggaan akka aadaa keenyaatti lakkaa'amee ayyaantonni waggaan kun yoom akka dhumu, guyyaa kanarra oola kan jedhu adda baasanii abbootiin keenya gabaa guddaa keessatti ni labsama. Kun afaan Sidaamaan lallawaa jedhama. Ayyaanni kun yoom akka kabajamu erga labsamee booda nyaanni aadaa akka cukkaamee fi shaamitaa qophaa'anii galgala sana nyaatama. Kun ogummaa aadaa urjii lakkaa'uun ayyaana kabajamaa turee fi ammas kabajamaa jirudha. Ayyaanni kun ayyaana nagaa, araaraa, jaalalaa waan ta'eef abbootii, haadholii fi dargaggootaanis kan jaalatamudha. Namoonni wal lolan illee yoo jiraatan guyyaa Fiichee irratti araaramanii gara Cambalaalaa, gara waggaa haaraatti darbu. Ayyaana bara kanaa irrattis uummanni haala namatti toluun kabajaa jira. Magaalaa Hawaasaa yoo ilaalte baay'ee bareeddeetti. Uummannis uffata aadaa mimmiidhagaa uffatuun bashannanaa jira. Qophii gaariitu jira. Keessummoonni adda addaas argamanii haala ho'aan kabajamaa jira. ሁኔታ እየተከወነ ነው የሚገኘው። Dhaggeeffattoota keenya, qophiin har'aaf jennee qopheessine asuma irratti xumuramaa. Kan isinii dhiyeessaa ture Galaanaa Balaay, ka qopheessite immoo Firaafolii Dhugaasaatii, ogeessi teeknikaa keenya Deevid Muwasaaruuti. Ka torbee kanaaf jenne asuma irratti xumurraa. Horaa bulaa, deebana.